Ashama harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun ETV Afaan Oromooti. ETV'n Afaan Oromoo marii isaa kan guyyaa har'aatiin waa'ee barnoota filattoota irratti kan mari'annu ta'a. Marii kanaaf keessummaa tokko asii qaba. Keessummaan keenya obbo Zalaalam Kifilee jedhamu. Abukaatoo fi ogeessa seeraati dhimma kanarratti mari'ataa wajjin turre jechuudha. Isinillee nu daawwataa nu wajjin turaa isiniin jedha kan mariisisaa isin wajjin turu ammoo Haayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana tura. Hayyee obbo Zalaalam waamicha keenya kabajatanii asitti argamu keessaniif ulfaadha galatoomaa isiniin qabarratti. Anis baay'ee ulfaadhaan isin jedha. Hayyee har'a waa'ee barnoota filattoota irratti kan mari'annu. Mee bu'uuruma isaa irratti haasofnuuti barnoota filattoota jechuun maal jechuudha? Barnoota filattoota jechuun ijaarsa sirna dimookiraasii keessatti lammiileen mirga qaban kan itti mirkaneessan mootummaa ofii jaalatan mootummaa fedhii isaanii irratti hundeeffatanii qaroomina isaanii fayyaa isaanii bultii fi jireenya isaanii guddina isaanii irratti kan hojjetu kan ittiin filatan lammiileen carraa filannoo isaaniitiin kaardii isaaniitiin mootummaa isaaniif ta'u biyyaaf ta'u kan ittiin filatan haala waldaan misoo hawaasummaadha. Haala lammiilee ittiin barsiisan jechuudha gabaabinaan. Hayyee dhimmoota akkamii irratti xiyyeeffatameeti kan barnoonni akkanaa kennamu maalidhaa fi yeroo filannoo keessatti mirga filachuu kanatti fayyadamuu jira akkasumas dirqamni isaan guutuu qaban illee jira fakkeenyaaf baanii filachuun kunillee filachuun akkuma jirutti mirga ta'eeti mirga lammummaa boonillee jira waan ta'eef barnoonni filattootaa kun dhimmoota akkamii irratti xiyyeeffannoo gochuudhaan kennan? Baroonni filattootaa kun waggaa filannoodha namoota mirga filannoo isaanii kennamu xiyyeeffatu kan qabu maaliif filatan maal filatan maal keessaa filatan kan jiru hubannoo kennuudhaaf hawaasni keenya akkuma beekamutti sirna dimookiraasii hundeessuu irratti muuxannoon qabnu baay'ee xiqqaadha. Muuxannoo kana guddisuudhaaf lammiilee barsiisuun kakaasuun dammaqsuun dammaqsuu irratti kan hundaa'u barumsi kun. Kun jechuun lammiileen akkuma jiru hirmaannaa siyaasaa yookiin political participation kan jedhamu keessatti kan ittiin calaqqisan mirga isaanii mirga filachuu isaaniitiin dimookiraasii sirna dimookiraasii ijaaruu keessatti filannoo jechuun sadarkaa jalqabaati. Namuu uummanni lammiileen marti bahanii mirga isaaniitti kan itti fayyadaman mootummaa isaanii kan ittiin filatan jireenyaa fi jiruu isaanii kan ittiin sirreeffatan waan ta'eef qaroominni kun barumsi kun xiyyeeffachuu kan qabu maalirratti akkamitti fi yoom mirga kana itti fayyadamuu akka danda'anitti kan xiyyeeffatu maleedha jechuudha malee jiruu fi jireenya isaanii waa'ee siyaasaarratti akka xiyyeeffate jechuu miti. Yeroo dimookiraasii isaan itti ijaaran itti dhaaban itti guddisan fi mootummaa isaaniif ta'u ummataaf ta'u biyyaaf ta'u ittiin filatan kanarratti xiyyeeffatu mootummaa akkam akka filatan mootummaa kana filadhaa jechuu osoo hin ta'in mootummaa isaaniif ta'u hubatanii xiinxalanii kaayyoo isaanii tarsiimoo paartiilee siyaasaadha ilaalanii kan isaaniif ta'u akka ittiin filatan hubannoo kan itti argatan jechuudha. Hayyee baay'ee gaariidha. Akkuma isin jettanii barnoonni filattootaa kuni abaluun filadhaa osoo hin taane lammiileen filannoodhaaf akka qophaa'an lammiileen mirga isaaniitti akka fayyadan beeksisuudha malee abaluun filadhaa miti kun baay'ee gaariidha. Mee barnoonni kun akkaataa kamiin kennamuu qaba keessayyuu filannoon akkuma beekamu waggaa 5 akkuma heera mootummaa biyya keenyaa keessatti taa'ametti waggaa 5 kan gaggeeffamu. Kanaafuu barnoonni filattootaa kun yeroodhuma filannoo qofaa kennamuu qabamu akkamiin keessayyuu maaliidhaan cimsamuu qaba keessayyuu manneen barnootaa keessatti barnoonni lammummaa civic education kan jedhamu kennama. Kanaafuu barnoonni filattootaa kun gahaadha jettanii yaaddu? Galatoomii gaaffii gaarii gaafatte
barumsi filannoodhaa kun kennamuu kan qabu sila biyyooleen dimokiraasii keessatti guddina qaban isaan akkaataan itti guddisan karikulamii isaanii keessatti seensisuudhaan bara lama keessatti waa'ee filannoodhaa ni barsiisan. Waa'ee filannoo kan qabalees haa ta'u, kan gandaas haa ta'u, kan waradaas haa ta'u, whatever haa ta'u, kan biyyoolessaas godhamus haa ta'u ni barsiisa. Karikulamii isaanii keessa qaban manni barumsaa hedduun. Garuu gama keenya yoo yaannu gaafuma filannoon dhufuu kakaafna malee ijoo ishii barattoota irratti hin hojjanne. Akkuma hawaasatti waa'ee filannoo kana muuxannoo gaarii waan hin qabneef mana barumsaa keessattis fakkeenyaaf dura ta'aa kutaadhaa barattoota keessaa filachuudhaaf yoo na filattan an akkanan godha jee haala itti filatu hin jiru. Abaluu barsiisanii abaluu isin filee yookiin abaluudhaaf harka baasaa jira malee abaluun sun ka'ee yoo na filattan an kutaa kanaaf mirga barattoota kana godha jee aadaa akkasiin guddifne aadaa akkasiin qabu aadaa akkasii akka guddisan mana barumsaa irratti hojjechuun dursin lamaffaa miidiyaaleen dirqama isaanii bahuu qaban sirriitti maal xiyyeeffachuu qaban filannoo jechuun maaltu filama haala diraamaatiin haa ta'u haala fedhiinuu haa ta'u miidiyaaleen ummata barsiisuudhaaf ummata dammaqsuudhaaf sagantaalee adda addaa qopheeffachuudhaan dhiyeessuudhaan ummata dammaqsuu dandamachuu jeetii yaada. Hayyee baay'ee gaariidha. Heera mootummaa Riippaabilika Federaala Dimokiraataa Itoophiyaa keessatti mirgi filachuus filatamus ifaan kaa'amee jira. Keewwata 38 irra jira. Mirgi kuni akkaataa heera kanaatiin akkaataa keewwata kanaatiin eenyutu filata? Eenyutu filachuu danda'a? Eenyutu filachuus hin dandeenye? Galatoomi mirgi filachuudhaa lammiilee hundaaf kan kennamu umriidhaan qofa umrii 18 ol kan ta'an marti lammiileen tokkoon mirgi lammiileef kennama. Lammiileen tokko mootummaa ifii kan ittiin filatu kan mootummaa ittiin dhaabu yookiin afaan Ingiliffaatiin sovereignty right of individuals kan jedhamu. Namni tokko mirga isaati mirga individual tokkooti mirga lammii tokkooti. Lammiin kun yommuu mirga kan itti fayyadamu walitti dabalamee mirga ummataati. Burqaan lammii tokkooti. Lammiin kun mootummaa isaaf ta'u mootummaa mirga isaa kabachiisu mootummaa fayyaa isaa kabachiisu mootummaa fedhii fi jireenya isaa mijeessisu mootummaa jireenya ijoollee isaa mijeessu akkaataa itti filatu isaaf ta'u akkaataa itti filatu umriin isaanii waggaa 18 caalaa kan ta'an lammiilee tokko mirgi kun kan xiyyeeffatu jechuudha. Kanaafuu filannoo dhufu kanarratti lammiileen Itoophiyaa umriin isaanii waggaa 18 caala jiran marti isaanii mirga kan itti fayyadamu aadaa kana guddisuu qaba namu. Aadaa kan mana barumsaa irratti akka reefu jennetti mana barumsaa irratti hojjennee hawaasa keessatti guddifnee akka biyyatti aadaa kana aadaa mootummaa ittiin ijaaru godhuu qabna jechuudha. Hayyee mee eenyutu filachuu hin dandeenye yookaan eenyutu filachuu hin dandeenye kunillee gaaffii ta'uu danda'a waan ta'eef. Namni filachuu hin dandeenye ijoollee waggaa umriin isaanii 18 hin guunne filachuu hin danda'ani. Namoonni lammiilee biyya alaa ta'an jiruu fi jireenya isaanii Itoophiyaa keessa jiran isaanis filachuu hin danda'an. Seerri kana kan dhoowwuuf maaliif mirgi filachuudhaa mootummaa fi kan dhaabu lammiileef qofa kan kenname. Kunis lammiilee waa'ee ofirratti murteessuu danda'u. San irratti lammiilee ta'anii seeraan mirgi isaanii kan irraa fudhan. Bifa akkamiiti? Fakkeenyaaf badii balleessanii murtii mana murtiidhaan akka hin filanne kan dhoowwamu ni jirani. Dhibdee sammuutiin kan dhoowwamu ni jirani. Kana kan fakkaatu kan hin filanne ni jiran. Saniin alatti namoonni umriin isaanii waggaa 18 caala lammiileen martinuu filachuu ni danda'an.
Hayyeemee akkuma dura kaasaa jirtanii dimokiraasiin kan ittiin ibsamu yookaan utubaa dimokiraasii kan ta'e tokko keessaa hirmaannaa uummataati. Kana jechuun lammiin akkuma amma isin kaasaa jirtan umriin isaa waggaa 18 ol ta'e kamiyyuu baheet filannoo kanarratti akka hirmaatu hirmaannaan isaa maal fakkaachuu qaba keessayyuu filannoo dhufaa jiru kanarratti akka bahee hirmaatuuf jechuudha. Dursinaan lammiileen martinuu haala mirga kana itti mirkaneessuu danda'u kaardii filannoodhaaf fudhachuu qaba. Dursinaan namu kan yerootti kennanii miti. Maaliif kaardii qabatanii harkatti qabachuun dura qophii jalqabaati. Qophii jalqabaati. Haala kanaan filannoo gaafa filannoo yeroodhaan bakka filannoo sanitti argamuudhaan paartii inni isaaf ta'u dhiibbaa namaatiin alatti fedhii ofiitiin kan filatu kaardii san korojoo san keessatti naquudhaan mirga filachuu isaa mirkaneessuu qaba. Kanarratti nageenya bakka filannoo sanii eegsisuun dirqama isaati. Maaliif mirga filachuu isaa bu'aa kan fidu nageenyaan inninis nageenyaaf wabii ta'e nageenya ofii eegee eegsiise haala nagayaatiin filannoo gaggeessuudhaaf godhuu yoo danda'e lammiileen namuu mirga filachuu isaa haala seera qabeessan mirkaneessee yaadamuu ni danda'a. Kanaafuu lammiileen kamiyyuu bakka buutota tarii waggoottan 5 dhufanii isaan bulchu kan isaaniif ta'u kan isaaniif malu sagantaa gaarii kan isaaniif qabee dammaqinaan hin bahee namni kaardii fudhatee akkuma isin jettan galmaa'ee jechuudha. Sagalee isaa kennuudha qabaadha kan isin jettan baay'ee gaariidha kuni. Mee namni umriin isaa filannoof ga'ee kamuu yoo filachuu baate bahee jechuudha mirga isaa kanatti fayyadamee yoo filachuu baate tarii miidhaa akkamitti irra gahuu danda'a bifa dimokiraasiitiin yommuu ilaalamu. Gaaffii gaariidha. Namni filachuu yoo filachuu baatu baay'ee dirqama qaba. Mootummaan dhufee poolisii isaa seera isaa dambiilee isaa kabajee buluudhaaf dirqama qaba. An sin filanne jedhee seera mootummaan filatame kun baasu hin kabajachuu hin danda'amu. Kanaafuu mootummaan filatamu kun jiruu fi jireenya isarratti bu'aan inni fidu kan mirkanaa'u mirga filachuu isaa yoon itti fayyadame qofa. Yoon itti fayyadamuu baate mootummaa dhufuuf kan fedhe haa dhufu isaaf bitamuudhaaf qopheedha jechuudha. Kanaafuu mootummaan inni hin filanne, mootummaan inni hin beekne, mootummaan kaayyoo isaan beekamu akka irratti hin filatamne mirga filachuu isaa itti fayyadamuu qaba. Yoon itti fayyadamuu baate mootummaan inni hin feene, mootummaan inni isaan taane, mootummaan mirga isaan kabachiisee dhufuu danda'u danda'a. Kanaafuu keessattuu muuxannoo akka biyyatti keessa dabarsine kana muuxannoo dimokiraasiidhaan waan hin qabneef filannoo kanarratti hirmaachuudhaan mootummaa isaaniif ta'u filachuudhaan sana booda waggaa 5f mootummaan filatame kun yoo waan gaarii hojjete fi filannoo itti aanutti filachuu danda'a. Yoon hojjechuu baate immoo kaardii isaatiin mootummaa kana buusee mootummaa isaaf ta'u filannoo itti aanutti filata jechuudha. Haala kanaan sirna dimokiraasii dagaagsuun sirna dimokiraasii ciccimsuun ni danda'ama jechuudha. Mee wantoota filattoota gargaaran keessaa tokko akkaataa sirni filannoo itti gaggeeffamu kana sirriitti hubachuudha waan ta'eef sirni filannoo Itoophiyaa kun maal fakkaata? Yeroo kamitti maaltu gaggeeffama? Haalli filannoo isaa akkamiin gaggeeffama? Guyyaa filannoon itti kennamu kanatti namni akkaataa kamiin filannoo kenna wanta jedhu kana irratti. Okay. Filannoon kun gabaa filannoo jennu kaardumaan filachuu qofa miti. Adeemsa qaba. Fakkeenyaaf dursinaan kaardii galmaa'udha. Bakkiilee boordii qophaa'anitti dhaqanii naannoo filannoo ofitti galmaa'udha dursinaan. Ifa saniin booda paartiileen siyaasaadha sagantaa isaanii hoggaa miidiyaalaatti dhiyeeffatan sirriitti dhaggeeffatanii dokumentii isaanii sagantaalee isaanii xiinxaluun dirqama beekuun dirqama san booda
gaafa filannoon guyyaa boordiin filannoodhaa murteessu irratti yeroodhaan argamuudhaan filachuudha. Itti aanuudhaan filannoon booda murtii argame dimokiraasii jechuun sani. Dimokiraasii cimaa dhaabuudhaaf murtii dhufu naamusaan fudhachuun dirqama. Sii ta'ee baatus filannoo ummataatiin mootummaa filame san kabajuudhaan waggaa 5 murtii san fudhachuun dirqama. Yoo murtii sun sii ta'uu baate adeemsa seeratu jira. Adeemsa seeraa itti falmatamutu jira. Seera adeemsa seeraa saniin qofa naamusa adeemsa seeraa saniin qofa falmatuudha malee humnaan yookiin adeemsa seeraan ala ta'eedhaan murtii ummataa jijjiiruudhaaf deemuun seeraan ala waan ta'eef kan hubannoo keessa galchuudhaan dursinaan itti qophaa'anii eenyu akka filatan hubatanii sagantaalee fi tarsiimoo paartiilee siyaasaadha tokko tokko xiinxalanii hubannoo fudhatanii gaafa filannoodhaaf qophaa'uun dirqama lammiilee hundaati. Kunni marti karaa seeraatiin deemu. Karaa seeraatiin deemuu qaba. Karaa seeraaf seeraa qabu. Baay'ee gaariidha. Mee akkuma amma isin kaasaa jirtanii paartileen siyaasaa gidduutti falmiiwwan adda addaa ni gaggeeffama yeroo akkuma filannoon dhiyaataa deemuun jechuudha. Kanarratti paartileen hedduu fi kaadhimamtoonni paartilee kanneen bakka bu'anii ni dhiyaatu waan ta'eef kana qofa osoo hin taane miidiyaa qofa irratti osoo hin taane bifa adda addaatiin kan dhiyaatu. Kanaafuu lammiileen yookaan filattoonni akkaataa kamiin jala bu'anii dhimma kanneen sirriitti hordofanii manifestoo isaanii ta'uu danda'a. Sagantaa siyaasaa isaanii ta'uu danda'a. Kanneen bifa akkamiitiin akkaataa mala akkamiitiin hordofanii sirriitti hubatanii murtee kennuudhaaf akka isaanii tolu jechuudha. Akka maloota akkamitti fayyadamuu qabu mee? Muuxannoo irraa qabu. Duraan dursee paartiileen keenya isaanuu paartiileen siyaasaa keenya muuxannoo dimokiraasii waan hin qabneef yeroo falmii filannoodhaa godhan xiqqoo haala wal kabajuu dhabuu qaba. Haala akkasii guddifamee jira. Aadaa kana balleessuu qaba. Aadaa wal kabajuu, aadaa wal dhaggeeffachuu guddisuu qaba dursinee. Paartiileen waggaa sagantaa isaanii ta'u yookiin manifestoo isaanii yookiin poolisii ikoonomii haa ta'u, nageenya haa ta'u, poolisii hawaasa jireenya haa ta'u waggaa dhiyeeffatan dura kabajaawwan dhaggeeffachuun dirqama duraati. Itti aansee manifestoo isaanii waggaa xiinxal garaa qulqullinaan dhaggeeffachuudha. Kanuuf ta'u kami? Sagantaa dhiyaate manifestoo dhiyaate irraa sagantaan naa ta'u kami kan jiru dhiyeeffachuudha. Miidiyaan dhiyaachuu danda'a. Waltajjii paartiileen yaamuu danda'anii reediyoon ta'uu danda'a. Waa'ee waan fedhan haa ta'u. Xiinxalan fakkeenyaaf waajjira qabaachuu danda'a. Naannoo filannoo san keessatti deemanii paartiilee gaafatu mee sagantaan keessan kami? Tartiimoon keessan kami? Mee manifestoo keessan kami? Waa'ee jireenya kiyya irratti, waa'ee guddina ikoonomii keessa irratti, waa'ee nageenya mee manifestoo kan kennan agarsiisanii manifestoo isaanii xiinxalanii kan isaaniif ta'u kabaju. Paartiilee jaalannu ni jira, kan hin jaalanne ni jira. Nuti xiyyeeffannoo kan qabnu poolisii isaanii manifestoo isaanii kamtu nuu ta'a kan jedhu irratti ta'uu qaba. Poolisiin paartiilee sun nuuf dhiyeessan maali? Maal naa fidan? Ijoollee kiyyaaf maal fidan? Jireenya kiyyaaf maal fidan? Guddina kiyyaaf maal fidan? Nageenya kiyyaaf maal fidan? Kan jiru xiinxallee eeguun dirqama. Dhaqanii waajjira isaanii gaafachuudhaan ta'uu danda'a. Hoggaa isaan miidiyaan televezyiinaan sagantaa isaanii wal morman ta'uu danda'a. Xiyyeeffachuu kan qaban paartii wal kabaju. Lammiileen paartiilee kamiyyuu kabajuun dirqama. Siyaasaa isaanii, sagantaa isaanii, tarsiimoo isaanii yookiin manifestoo isaanii sirriitti kabajaan dhaggeeffachuun sanbooda kan isaanii ta'e filachuun aadaa akkasii asumarraa guddisnee ijoollee teenyaafis kanuma dabarsuu qabna. Sirna dimokiraasii ijaaru asirraa eegal, ofirraa eegal. Paartileen siyaasaa hoo akkaataa kamiin filattoota gargaaruu qabu? Gargaaruu qabu jechuun kiyya yeroo falmitti amma muuxannoodhuma kanaan dura darbeerraa ka'uudhaan yeroo baay'ee paartileen siyaasaa imaammata isaanii irratti miti kan fokas godhaniiti yookaan xiyyeeffatanii kan falman yookaan ammoo manifestoo isaanii irratti miti
yeroo baay'ee dadhabina paartii biyya bulchaa jiru qofa irratti xiyyeeffatu. Kuni akkaataa kamiin nama filattoota gargaara jechuun kiyya wantoota akkasii osoo hin taane dhimmoota ijoo qaban maammata isaanii qaban wantoota ijoo ta'an kan biyya gargaaru kan filattootas gargaaruu danda'u. Kan biyya tanallee gara bifa dimokiraasiitiin gara fuulduratti tarkaanfachiisuu danda'u wantoota akkamii irratti xiyyeeffatanii tarii filattootaafis akkas salphatee murteessuu danda'aniif maal gochuu qaba paartileen siyaasaas? Gaaffii gaariidha. Paartileen siyaasaa ergaan paartilee siyaasaa keenyaaf qabu dursinaan wal kabaja. Wal kabajuun dirqama isaanii kan dursinaati kamiyyuu wal kabajuun dirqama. Ummataaf carraa dhiyeessuudha malee dirqamni isaanii ummataaf wal arrabsuu barsiisuuf miti. Ijoolleetu falmii isaanii. Naamusa agarsiisuun asirraa eegala. Ofirraa eegala naamusa agarsiisuun. Sagantaa ofii yoo na filattan an sagantaa akkanaatiin qaba. Guddina keetiif sagantaan kiyya kana. Ikoonomii keetiif guddina sagantaa kiyya kana. Nageenya keetiif manifestoo kiyya kana jedhee kan ofii dhiyeeffachuudha malee sagantaan abalu yookiin tarsiimoon akalu manifestoon abalu bu'aan qabu jee wal arrabsuun sun murtii ummataa keessatti seenee dubbii laaquudha. Murtiin kan ummataati. Kan filachaati. Namni lammiin tokko hoggaa filatu kamtu naa ta'a murtii isaati. Ati murteessituuf lammiisantu murteeffata. Lammiin sun akka sirriitti dhaggeeffatu paartiileen keenya wal kabaju aadaa wal kabaju wal arrabsuu dhaabuu qaban. Wal moggatti wal dhiibuun maqaa wal xureessuun wal balleessuun wal arrabsuun dhaabbachuu qaba. Kun aada maleedha. Ummataafis ijoollee guddataniifis aadaa gaarii barsiisuu miti. Kun sagantaa ofii tarsiimoo ofii yookiin immoo imaammata ofii ummataafis gurguruu miti kun. Imaammanni isaanii wal arrabsuu miti. Imaammanni isaanii wal maqaa wal balleessuu miti. Imaammata isaanii sirriitti lafa kaa'u. Filannoo jechuun kana. Yoon na filattan imaammata kanaatiin qaba. Yoon imaammanni kiyya ikoonomii irra kana, nageenya irratti kana, fayyaa hankeetii irra kana, hawaasummaa irratti kana jedhee sirriitti ummataaf akka gabayaa jechuudha filannoo jechuudha. Namni gabayaa ba'e mirgi kanan bitadha kan jiru filataa sani. Paartiileen siyaasaa gabayaa dhiyeessan irratti ummataaf carraa dhiyeessudha. Carraa tokko, carraa lama, carraa sadii ummanni haa filatu. Filannoo ummataa san kabajuun dirqama. Hayyee baay'ee gaariidha. Kanumaan wal qabateeti namoonni tokko filannoo baanii filachuu jechuun yeroo gubuudha. Baanee yoo filannellee bakka buutonni isaan filatan kunniin wanta nu barbaannu nu guutuu dhiisuu danda'u jedhaniiti yaaduu danda'u waan ta'eef inni kun akkaataa kamiin sirreeffamuu qaba ilaalchi akkana. Haala lamaan jijjiiramuu danda'a. Tokkoffaa paartiileen filatan paartiileen gaafa wal dorgomaa jiranitti filanne fedhii keenya guutuu dadhabuu baatu danda'a. Ifa filameen booda yoo fedhii keenya guutuu baatu carraa lamaatu jira. Carraan tokkoffaan yeroo filannoo dhufurratti ittiin adabta hin filattu jechuudha. Yeroo lammataa irratti filamuudhaaf ifiif jee hojjetu siif jee hin hojjetu. Yoo ifiif jee hin hojjenne ni adabta filannoo dhufurratti hin filatamu. Paartii biraatu filatame jechuudha. Kan lammataa fedhii kan kee yoon guutuu baate filatamee ofiisa qabatee mirgan keetirra taphatu ta'e akkaataa itti kaaftutu jira. Seeratu jira. Adeemsatu jira. Adeemsa seeratu jira. Adeemsa seeraa saniin fayyadamuudhaan nama hoggaa filatamee waajjira seenee hojii isaa hojjechuu baate paartii san haala filatameen haala itti kaaftutu jira. Adeemsa seeraa eeggattee itti kaaftu jira. Kanaafuu paartii tokko ifa filatameen booda gamaagamanii kaasuudhaaf naaf hojjete moo naaf hin hojjenne jechuudhaaf hoggaa itti filataman eeganii bu'aa inni fide ilaaluun dirqama. Bu'aa maal naafiti hoggaa kana keessatti. Aadaa maal guddifne mootummaan hoggaa tokko piroojeektii hoggaa piroojeektii sanarratti wal arrabsuudha. Aadaa kana dhiisuu qaba. Fakkeenyaaf
kaampaanii tokkodhaaf jeneraal maanaajarii tokko yoo ramadame jeneraal maanaajarii kaampaanii tokkichisan maal hojjete jechuudhaaf ji'a jaha keessatti ji'a sadii keessatti waggaa tokko keessatti maal hojjeteedhaan gamaagamta malee. Kanaafuu erga filatameen booda inni guddaan bahanii filachuudha. Erga filatameen booda ammoo maal naa hojjete maal naa hojjanne jedhanii gamaggamaniiti. Yeroo itti aanutti ammoo isa sanii sirreessuudha jedhaa jirtanii. Gara yeroon kennallee deemaa jira waan ta'eef keessaayyuu bifa dhaamsaatiin lammileen filannoo jechuun dimokiraasii keessaa elementii tokko kanatti immoo itti fayyadamuun baay'ee barbaachisaadha. Kana jechuun mirga namummaa keenya sirriitti hubachuu qabna. Mirga heera mootummaatiin nuuf kenname kanallee sirriitti itti fayyadamuu barbaachisa waan ta'eef lammilee mirga isaanii kana sirriitti akka itti fayyadanii fi mirgaa fi dirqama lammilee kanneen bifa dhaamsaatiin wanti jetta yoo jiraate. Galatooma. Duraan dursee filannoo jechuun maal jechuu sirriitti akka hubatan lammiileedhaaf dhaamsa dhaabuun qaba. Filannoo jechuun mootummaa siif ta'u, mootummaa jireenya kan kee jijjiiru, mootummaa fayyaa kan kee sii eegu, mootummaa nagaa kan kee sii eegu, tarsiimoo isaa ilaaluudhaan yookiin manifestoo isaa xiinxaluudhaan kasii ta'u filachuu jechuudha. Ifa filatteen booda haala ittiin kaaftu, haala bakka isaa paartiilee biraa ittiin ramaddu adeemsa seeratu jira. Adeemsa seeraa san irratti xiyyeeffachuun seera san qajeelfama godhachuun dirqama duraati. Itti aansuudhaan filannoon bu'aan filannoodhaa lama. Tokkoffaa mootummaa sii ta'u kan ittiin filattu. Aadaa qawweedhaan mootummaa itti jijjiiru san jijjiiru filannoo jechuun. Filannoo jechuun haala nagayaatiin mootummaa naa ta'u itti jijjiiru jechuudha filannoon. Aadaa akkanaa sii guddisa. Bu'aan lammaffaadhaa mootummaan duraan filatamee hojjete. Hojiin inni hojjete sun akka itti fufu ta'a. Mootummaan dhufu akka deemsuu danda'a. Yookiin maali aadaan nuti guddifne mootummaan jiru sun kaafnee mootummaa biroo gaafinu jalqabarraa eegale. Adeemsa akkasii dhaabee haala wal xiinxalee wal qabatee deemuun guddisuu danda'a. Kanaafuu filannoo dhufu kanaaf dhaamsa ani qabu lammiilee marti itti qophaa'aa. Mee sirna dimokiraasii yeroo kiyyatti waggaa kiyyatti sirna dimokiraasii dhaabuudhaaf dura qophaa'aa. Gaafa yeroo hongee gaafa filannoodhaas sirriitti naamusaan bahuudhaan nama isinii ta'u akka filattan ifa filattaniin booda immoo mootummaan filatame sun seera baasu qajeelfama baasu kabajuudhaan gargaaruudhaan mootummaa dimokiraatawaa kan duraa kan jalqabaa godhuudhaaf atis akka lammiiletti sirna dimokiraatawaa dhaabuu keessatti sirna dimokiraasii dhaabuu keessatti bu'aa yookiin hirmaannaa kan ka'e sirriitti akka itti fayyadamtu dhaamsa dhaabuu barbaada. Galatooma. Hayyee eenyu mee xumura irratti namoonni bebbeekamaan biyya kana keessa jiru boordiin filannoo illee uummanni akka bahee mirga isaa kanatti fayyadamu haasaa nama jajjabeessuun illee ta'uu danda'u bifa kamiitiin lammiileen kunniin baanii mirga isaaniitti akka fayyadaman haa godhan mootiveet gochuudhaan jechuu kiyya. Okay. Galatooma. Namoonni beekamtoonni artistoota ta'uu danda'an, atleetota ta'uu danda'an, namoota qabeenya qaban ta'uu danda'an, manguddoo biyyaa ta'uu danda'an, abbootii gadaa ta'uu danda'an, abbootii amantaa ta'uu danda'an, ummata filannoo jechuun maali? Abalu filachaa jechuu osoo hin ta'in eenyu filachuu akka qaban hubannoo gaarii akka argatan barumsa fi fakkeenya akka ta'an dhaamsa godhuun maaliif sirna dimokiraasii dhaabuun hirmaannaa ummataaf barbaada. Hirmaannaa lammiilee maraaf barbaada. Namuu hirmaachuu qaba. Mootummaa filachuu jechuun mootummaa ganda kan kee bulchuu irraa eegala. Ganda kan kee, zoonii kan kee, naannoo kan kee, biyya kan kee mootummaa dhaabuu jechuun ganda kan keetirra waan eegaluuf namoonni gurguddoon namoonni beekamtoonni ganda keessa jiraatanis biyya keessa jiraatanis ummata kana dadammaqsuudhaan bu'aa filannoo agarsiisuudhaan isinis seera kabajuudhaan keessattuu adeemsa filannoo keessatti
hojii mul'ata qabu hojjechuudhaan ummataaf ifa ta'uudhaan akka agarsiiftan dhaamsa koon dabarsuu barbaada. Namoonni aangoo mootummaa qabatanii jiraatanis isaaniif dhaamsa godhuun barbaada. Dhaamsi kiyyas haala hanga irraa itti deemne kana dhaabuu qabna. Namoonni siyaasaa mormitoota aadaa dimokiraasiidhaa hin qaban akka hin qabnes kan gootan isinis aadaa dimokiraasii hin qabdani. Kanaafuu wal jajjabeessa. Wal muggatti wal dhiibuu osoo hin ta'in aadaa dimokiraasii guddisuudhaaf mormitoonni aadaa dimokiraasii akka qaban jaalala kennuudhaan obsa kennuudhaan aadaan dimokiraasii akka dagaagu akka gootan dhaamsa koon asiin dabarsuun barbaada. Galatooma. Hayyee abukaatoo fi ogeessa seeraa obbo Zalaalam Kifilee dhimma barnoota filattootaa kanarratti ibsa bal'aa fi yaada keessan waan nu kennitaniif ulfaadhaa. Galatoomaa isiniin jedha jalqaba dhumarratti. Anis galatoomaan jedha ulfaadhaa. Hayyee daawwattoota keenya mariin keenya kan dhimma barnoota filattootaa irratti isiniif qopheessine kan hangammaa ture. Mariisisaa kan isin wajjin ture ammoo an Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga wal agarrutti turtii gaarii. Achin kattamurii kootu gama kan kookoorii kan jaalattiin